لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yoo Rabbi fedhe sagantaan keenya kaarraa waa'ee furiinsa soomanaa ilaalchisee, soomanni waan dhumuudhaaf achi garagaleef jecha dhuma soomanaa irratti waan barbaachisaa ta'e takka laallaa. Sunis zakaa fixrii waan jedhamu, zakaa fixriidha. Ibsa zakaa fixrii irratti yoo Rabbi fedhe, hanga Rabbiin nu laaffise waliin laallaa jechuudha. Zakaan akka shari'aa Islaamaa keessatti bakka lama qoodama. Sunis zakaatul maali wa zakaatul fixri. Zakaa qabeenya irraa baafamuu fi zakaa fixriidhaa jedhamee ilaalama. Nuti har'a kalaaluu deemnu zakaa fixriiti. Zakaa fixrii irratti xiyyeeffannaa jechuudha. Zakaa jechuun duruma irrattuu zakaa jechuun maal jechuudha? Zakaa hoggaa jennu, الزكاة لغة النماء والزيادة. Akka afaan Arabaatti zakaan waan ida'amu takka, ziyaadaa. Namni tokko kuunii fi zakaa kennatee qabeenyi isaa sun ni ida'ata. Sanirraa yaamamee jechuudha. Akka shari'aatti immoo zakaa jechuun اسم لما يخرج من المال, maqaa qabeenya kennamu san. Fakkeenyaaf, zakaa horii irraa yoo kennite, wanni ati kennitu sun zakaa jedhama. Akkasuma fixriis wanni ati kennitu sun zakaa jedhama. Walumaa galatti zakaa jechuun اسم لما يخرج من المال, maqaa qabeenya kennamuu saniif, waan kennamu san, waan ati kennitu santu zakaa jedhama kana jechuudha. Duuba eega wanni kennamu sun zakaa jedhame, maaliif fixrii walitti hidhame? Zakaatul fixri wanni jedhameef, وسميت بذلك لأنها تجب بالفطر من رمضان. Zakaatanaatu yogguu soomana Ramadaana irraa bahan namarra dirqamata. Furaa soomanaati wajji walitti hidhaadha. لأنها تجب بالفطر من رمضان, yogguu Ramadaana irraa soomana furte isiin tun sirra waajiba taatii. Kanaaf zakaatul fixri jedhamtee yaamamte jechuudha. Kanaafuu حكمها, hukmiin isii hoo, murtiin isii, shari'aan zakaa fixrii tana maal jettiin? Waajiba moo sunnaa moo? Akkas tokko ilaallee, ahkaama shari'aa shanan keessaa zakaan fixrii waajibaa jechuudha. Waajiba yookaan dirqama. Dirqama shari'aan nama Islaama irra keeyse. Waajiba hogguu jennu, waan hogguu dalagan sawaaba itti argatan, hogguunii fi dhiisan qixaaxa haqa godhatan, saniitu waajiba jedhama. Kanaafuu zakaa fixrii baasuun dirqama jechuudha. Waajiba shari'aatii jechuudha. Duuba egaa waajiba tahee, egaa zakaan fixrii waajiba taatee, eenyu irratti waajiba? Eenyu irratti waajiba? على جميع المسلمين, muslimtoota cufa irratti, nama Islaama ta'e hunda irratti waajiba. Xiqqaa tahus guddaa tahus, dhiira dhalaa, gabra bilisa osoo hin jenne, Islaama cufa irratti waajiba jechuun kana gaaragaan hadiisa Abdullah ibn Umar قال نجي عبد الله بن عمر: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. متفق عليه. Kana jechuun ragaan Rasuulli Rabbii dirqama godhee jira. Zakaa fixriidhaa kennu dirqama godhee. Eenyu irratti? Gabra irratti, Bilisa irratti dhiira, dhalaa, xiqqaa, guddaa, nama islaama ta'e hunda irratti fixriin waajibaa jechuun. Kanaafuu waajiba islaama irratti waajiba eega jennee, namni lubbuu isaatirraa ni baasa. Namti tokko lubbuu isaatii fi nama nafaqaan isaa isarratti waajiba, fira isaa ta'us, jaartii isaa, gabra isa bira jiru, namoota isarratti nafaquun irratti waajibaa jechuudha. Kanarraayi baasaa jechuun. Amma waajiba jenne zakaan fixriidha. Hikmaan yookaan maalimee faayidaan zakaan fixriidhaa namarratti waajiba taatuuf, alhikmatu fi wujuubihaa, wanni shari'aan bakka sanatti zakaa fixrii waajiba gooteef maal yoo jenne, waa lama gurguddoo kaasuu dandeenya asirrattis. Tokkoffaa, تطهير الصائم مما وقع فيه في صيامه من اللغو والرفث. Wanni zakaan fixrii namarratti waajiba taateef tokko, namni soomana ji'a guutuu, guyyaa 30 yookaan guyyaa 29 yookaan ji'a tokko guutuu soomanaan ture kun, waan afaan isaa irraa bahu, waan arraata isaa irraa bahu, من اللغو jedhaniin. Lagwu wagguu jedhamu jecha bokkataa, jecha shari'aa keessatti hin faarfamne, yookaan waan osoo hin niyyatin, qalbiin osoo qalbii ittiin goone, arraba keetirraa arrabni keessi mucucaatee jechoota fofokkataa ati dubbatte ka soomana keetirra rakkoo fidu san si qulqulleessiti jechuudha. Tokko kana. والرفث, رفث الكلام الفحش, jecha baalagummaadha, jechoota babbaalagee, jecha gartee كلام الذي يدل على الجماع isni jedhaniin, الكلام الفحش, jecha fokkataa, jecha gartee gurrattuu hin tolle kaati itti yaaddee dubbatte, kan yookaan nama arrabsitu namaan jette ta'us, yookaan aartee afaan si bahe ta'us, jechoonni akkasii sun Ramadaana irratti rakkoo waan fidaniif, soomana keetii irratti rakkoo waan fidaniif, yoo zakaa fixrii kana kennite jechoota san sirraa si qulqulleessiti. Kanaaf akka soomanni kee guutuu siif ta'u, akka soomanni kee soomana bareedaa, soomana guutuu ta'u, waan hir'atellee, waan ati ilma namaati, ilmi namaa hir'uudha waan ta'eef, waan sirraa argame, jechoota sirraa argame kana zakaa fixriitiin akkasitti qulqulleessitaa. Zakaa fixrii yoo kennite jechoonni afaanii Ramadaana keessa si afaanii ba'an sun sirraa haqamaa, siif qulqullaawaa jechuudha. Tokko kana wanni Rabbiin zakaa fixrii waajiba godheef. Lammaffaa irratti wanni zakaan fixrii waajiba ta'eef, إغناء الفقراء والمساكين, namoota harka qaqalleeyyii guyyaa san keessatti akka isaan harka akka isaan waa argatanii nama qabu wajjin wal qixa gammachuu iidaa kana simatan godhuudhaafi. وإدخال السرور عليهم ليكون العيد يوم فرح وسرور لجميع المسلمين. Akka guyyaan iidaa, guyyaa iidaa saniin rakkoo hin himanne miskiinni, akka guyyaa iidaa sanii waan nyaatu dhabee, guyyaa gammachuutiin, guyyaa iidatiin maaliin nyaadhaa akka hin yaanne, miskiininis tujjaarinis wal qixxaatee gammachuun muslimtoota hunda irratti bakka takka akka seentu, kanaaf Rabbiin zakaa fixrii waajiba godhee jedhan. Lama. Sadaffaa irratti ammaas wanni zakaan fixrii waajiba taateef, hikmaan, إظهار شكر نعمة الله على العبد بإتمام صيام رمضان. شكري galata Rabbiif galchuu, ka Rabbiin nagaan amataan nu eegee Ramadaana nu soomansiisee, soomannee ammaas karaatti kan murin, osoo rakkoon adda addaa nun tuqin akkasitti soomana kana fixanne, shukrii Rabbiif jecha sadaqaadhaan galata galchuu qaba waan jedhamu, kanaaf jecha zakaan fixrii waajiba ta'e. Lianna shukrii yogguu jedhamu, galanni Rabbii afaan hin jedhan san qofaa miti. Shukrii alhamdulillah jedhan qofa osoo hin taane, شكر المال, galata maallaqa yookaan qabeenyaan godhantu jira. Shukrul badan ta qaaman shukrii godhanii jira, ta afaaniin godhanii jira. Kanaafuu zakaan fixrii kuni shukrii yookaan galata Rabbii guddaadhaaf Ramadaana kana nagahaan nu soomansiisee asiin nu gahe Rabbiin galanni haa ga'u jechuudhaaf kanaaf jecha karaa godhamee jechuudha. Amma kanaafuu zakaan fixrii waajiba jenne Islaama hundarratti waajiba. Hangam takkaatu waajiba, hangam takka baasanii nama tokkorraa hangam takkaatu waajiba fi ammas maalirraa baafama zakaan fixrii waa lama. Amma tokko nama tokkorraa hangam takka baasan, lammaffaa maalirraa baasanii zakaa fixrii kana maalirraa baasan, qabeenya irraa baasan jenne. Eega qabeenya ta'e qabeenyi kun ka akkami waan jedhamu laalla. Nama tokkorraa wanni baafamu saa'un min balad min ghaalibi quuti ahli albalad, saa'un suguda tokko, suguda zamana rasuulaa sanfaa sallallahu alaihi wasallam wanni safartuun beekamtuu yeroo san ittiin safaramu suguda, saa'un nabii jedhaniin sugudaan safaran. Safartuun beekamtuu yeroo sanii suguda waan taateef namni tokkorraa suguda takkaatu dirqama taha. Saa'ii takkaatu suguda takka jechuudha. Sugunni takka yoonii fi akka safartuu aadaatti as deebine fakkeenyaaf harka sugunni takka harka nama jiddu galeessa muddii lama akkanatti harka akkanaa kana afur, harka nama dheeraan tahin, nama gabaabaan tahin, nama jiddu galeessa shanacha isaa lameen akkana guuttatee hoggu afur saniitu suguda takka tahaa jechuudha. Yoonif immoo miizaana safara yeroo ammaatti deemne, safara ammayyaa ka miizaana yeroo ammayyaa kan akka deemnu taate sugunni takka giraama 2500 safarti. Sugunni takka giraama 2500. Akkana jechuun maal jechuudha? Nama tokkorraa wanni kennamu giraama 2500 yookaan kiiloo 2 cinaa, karaa gabaabaan kiiloo 2 fi cinaatu nama tokkorraa wajjaba. Yoonii fi kanarraa ammas irradduu yeroo ammaan tanaa wanni itti safaramu safartuun beekamtu yeroo ammaan tanaa kiiloo yookaan giraama waan taateef kanaan ibsine giraa kiiloo 2 cinaan xaasaa meeqa taati jettee xaasatti murachuu dandeessa. Kiiloo 2 cinaan yookaan waan akka saanaa wayii qopheeffattee saanaa meeqa taate jettee achi booda sanumaan safaruu ni dandeessa. Achi booda abbaan akka fedhetti wal qixxeeffatee safarachuu ni danda'a jechuudha. Nuti wanni jennu yookaan muddii 4 shanachaan nama tokko ka jiddu galeessaa, nama dheeraan tahin gabaabaan tahin, harka nama jiddu galeessaa harka isaa lameen guuttatee hoggu 4 yookaan muddii 4 yookaan kiiloo 2 cinaa, yoo giraama taate immoo giraama 2500 jechuudha. Hanga kanaatu wajjabaa, hanga kanaatu dirqama tahaa jechuudha. Maalirraa baasan? Wanni irraa baafamu min ghaalibi quuti ahlil balad, irra hedduu waan gandi sun nyaatu, nyaata yeroo dheeraaf nyaatan ka yeroo iidaa, yeroo akka aruuzaa, yeroo adda addaa osoo hin taane nyaata irra hedduu namni soorataaf itti jiraatu naannoon sun jechuudha. Naannoo boqqolloo hedduminaan oomishtee soorataaf boqqolloo hedduminaan qabdu yoo taate boqqolloo irraa baafama. Naannawa garbuu oomisha hedduu oomishtee soorataafis garbuu nyaattu yeroo takka takka haaruusa illee bitatanii yoo katoo taate garbuutu waajiba. Akkasuma qamadii ta'uus, bishingaa ta'uus, timira ta'uus, zabiiba jedhanii zabiiba ta'uus, aannan goggogaa, ruuza, waan namni sun nyaataaf naannoon sun nyaataaf yeroo hedduudhaaf itti fayyadaman soorata naannoo saniirraa baafama malee Zakaan fixrii waan biraa maallaqa faa yookaan qiimaa waan bakka sanii fakkeenyaaf yoo fi naannoon sun oomishni isaanii bishingaa akka ta'u taate bishingaa kiiloo 2 cina. Kiiloo 2 cinaan maallaqatti meeqa? Qarshii 50 ta'uu sangat ji'ee maallaqaan baasa yoo ka jiru taate hin ta'uu jedhan ulamaan irratti walii galanii jiran. Qiimaa baasuun waan silaa kiiloo 2 cinaa san bitu baasuun hin ta'u. Kanaafuu wanni baafamuu qabu nyaata namni nyaatu haa yeroo sanitti nyaatumuutu kana namoonni hawaasni naannoo sanii hedduminaan soorataaf itti fayyadaman irraa baafama jechuun. Maaliif qiimaa baasuun hin taane yoo kajamu taate li'anna zakaatul fixri cibaadatun mafruudatun min jinsin mu'ayyan. Zakaan fixrii ibaadaadha. Ibaadaa shari'aan dirqama namarra goote. Amma sogguu dirqama gootu kana maqaa dhooyteeti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maqaa dhahee garbuu, timira, aqit, aannan goggogaa, zabiiba jee akkasitti saa'a min shabri min tamri wa saa'a min sha'iiri jee akkasitti rasuulli maqaa dhahee takka takkaan maqaa dhaheeti lakkaawe. Warri shari'aan maqaa dhooytee akkas jette sun waan bakka biraa waan bakka san bu'u waan biraa kennuun hin ta'u. Kanaafuu akkasi kennamaa jechuun. Eenyuuf kennama zakaan fixrii? Eenyuuf kennama? Amma hukumiin isii dirqama jenne islaama hundarratti waajiba. Wanni irraa baafamtus nyaata naannoon sun heddumminaan itti fayyadamtu soorata naannoo saniiti. Hangi kennamus saa'ii takka yookaan hammaarri shanacha harka lameen shanacha lameen isaa guuttatee hoggu 4 yookaan kiiloo 2 cinaa giraama 2500 jennee eenyuuf kennama zakaan fixrii eenyuuf kennama waan jiru isa wajji ilaalla. Namni zakaan fixrii wanni namni kennamuuf alfuqaraa'u wal masaakiin namoota harka qaqalleeyyii. Maaliif jennee reefu hunda dabar alhik wanni rabbiin ismatana waajiba godheef akka qabaataa fi dhabaanis guyyaa san keessatti wal qixxaatanii gammachuu sana dabarsaniif hikmaan isii tokko kana. Kanaafuu zakaan fixriitis namni isiin kennamtuuf harka qaqalleeyyii naannoo kee jiru miskiina warra waan qabne kanaafi kennamti jechuudha. Akka zakaa qabee akka zakaatul maal zakaa ta'anii nama 8 gartee gosa 8 rabbiin lakkaa'isaan akkasii miti. Tuni miskiina qofa harka qaqalleeyyii qofa nama waan qabne qofaaf kennamti. Leanna shari'aatu akkasitti akeeke. Achi akkasitti kennamti jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ammaas yogguu kennan gandi hedduu bakka takka waliin qabanii nama tokko bichaafis kennuu ni ta'a. Fakkeenyaaf ganda kana keessa miskiinni rakkataan tokko yoo jiraate gandi kun hundi waliin qabee waan nama hedduu jechuudha. Waan nama hedduu nama tokkoofis yoo kennan homaan qabu yoo kaa'uu namni tokko beeksisa hedduu qaba yoo jenne namnummaan tokko miskiina hedduuf kennuus ni ta'a. Miskiina hedduudhaaf kaanifis hanga tokko kaanifis hanga tokko kenneefi namni tokko miskiinota hedduuf kennuus ni ta'a. Namni hedduun miskiina tokkoofis kennuu ni ta'a. Namni tokko miskiina tokkoofis kennuu ni ta'a. Kanaafuu namoota harka qaqalleeyyii namoota waan qabneef kennama jechuun. Egaa akkas jennee ulaagaan isiin namarratti wajjabduudha. Zakaan fixrii shuruuxu wujuubiha ulaagaan isii yoo ulaagaa kam guuttatte zakaan sun sirra waajiba taati. Tokko al-islaam islaamummaa qabaachuu nama islaama irratti waajiba kaafira irratti dirqamaa miti islaama. Lammaffaan wujuudu maa yafdalu an quutihi wa quuti ciyaalihi waan nyaata halkan iidaatii fi guyyaa iidaa nyaata guyyaa iidaatiif halkan iidaatiif isaa gahurraa waan hafu Fakkeenyaaf namni tokko nyaata guyyaa sanii qofa yoo qabaate zakaa fixrii irratti waajibaa miti. Maal nyaata yoo san kennu? Kanaafuu nyaata halkan sanii fi halkan iidaatii fi guyyaa iidaatirraa hafu nama qaburratti waajiba. Sharxii lameen kanaa sharxiin ulaagaan zakaan fixrii namarratti wajjabduun tokko islaama ta'uudha, lammaffaan nyaata halkan sanii fi guyyaa saniif gahee irraa hafu qabaachuudha. Ulaagaa lameen kanaan namarratti dirqama taati jechuudha. Katti aanu waqtu wujuubihaa wa ikhraajuhaa, yeroon isiin namarratti waajiba taatoo yeroonis daangeffamaadha. Kunis yeroon zakaan fixrii bakka lamatti adda qoonnee ilaalla. Tokko waqtul wujuubi wa waqtul fadiila, waqtul adaa'i wal fadiila jedhaniin yeroo irra caaltuu taate fi yeroo irra filatamtuu taate, yeroo ammaa isiin keessatti namarra dirqama san suni eessarraa ka'a? Min xuluuci fajri yawmi lciid ilaa qubayli salaat. Guyyaa ciidaa fajri subii guyyaa ciidarraa kaasee hanga iida salaatuun geessutti, hanga salaanni iidaa gahutti yeroon kun yeroo akkam jedhama? Waqtul fadiilaa, yeroo irra caaltuu, ammas yeroo dirqamaa, yeroo waajibaa keessa jirta jechuudha. Yeroo kana keessatti subiirraa, salaata subiitirraa, fajri bahurraa jechuudha. Min xuluu'il fajri, bahiinsa fajriirraa kaasee hanga salaata iida salaata salaanni iidaa gahutti yeroon hangi kun, yeroon jidduu tana jidduu jiru kuni waqtul wujuubi wal fadiila, yeroo dirqamaati, yeroo ammaas irra caala isii tana kennuun yeroo kana keessatti irra filatamaa jechuudha. Yeroo lammaffaa waqtul jawaaz, yeroo kennuunis ni taha. Jawaaz jedhanii kennuun ni taha. Kunis yeroo kami? Ta duraa san irratti, yeroo dirqamaa san irratti, لأن رسول صلى الله عليه وسلم أمر بزكاة الفطر قبل خروج الناس إلى الصلاة. رسولي osoo gama salaataa hin baane dura zakaa fixrii kennachuu irratti ajajee jaa duraa sun. Kan ammataa yeroon waqtul jawaaz, yeroo kennuun keessatti ta'u ni ta'a kennachuun, garuu dirqamaa miti, yoo kennite ni gaha, siif ta'a. Kunis yeroo kamii? Qabla yawmi lciidi biyawmin ow yawmeyni, guyyaa iidaa dura, guyyaa iidaa dura guyyaa tokko yookaan guyyaa lamaan dura dursitee yoo kennite. Fakkeenyaaf iida guyyaa sabtii ta'uu teessu guyyaa jummataatiif kamisaa yoo kennite ni taha. Akkana jechuun guyyaa iidaa dura guyyaa lamaan yookaan guyyaa tokkoon dursitee kennuunis ni taha. Kunis sahaabonni Abdullah ibn Umarii fi namni gariinis, sahaabonni hangi tokko akkasitti kennanii jiranii. Kanaafuu waqtiin isaatis yeroo lama jennee, tokko yeroo dirqamaatii fi yeroo irra caalu, lammaffaan yeroo kennuun keessatti tahu, sunis guyyaa iidaa dura guyyaa lamaan yookaan guyyaa tokkoon dursitee kennuun ni taha jechuun. Ammoo guyyaa salaata iidaa, guyyaa iidaa san salaata iidaa bira achi yoo dabarsite, salaata iidaa booda kennuun hin ta'u, yeroo isaa dabree jira. Akka nama salaata yeroo dabarsee salaatetti taha. Kanaafuu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkam jedhanii? Namni zakaa iidaa salaata dura kennate sadaqaan isaa irraa qeebalamtuudha, ammoo namni salaata booda kennate fahiya sadaqatun min as-sadaqaat, sadaqama akka yeroo kaanii, sadaqama waan takka eega dalageen waan hisaabamtiif sadaqama akka yeroo kaanii taati malee zakaa fixrii jedhamtee irraa hin qeebalamtu. Kanaafuu ni dilaawaa jechuun namni salaata booda zakaa fixrii salaata booda dabarse Ni dilaawaa salaata iidaa booda dabarsuun hin taatu. Kanaafuu gabaabsinee akka waliigalaatti yoo keessaa fudhanne, zakaan fixrii dirqama islaama irratti dirqama, muddii takka yookaan saa'ii takka, suguda takka yookaan kiiloo 2 cinaa kennachuutu irratti dirqama. Eenyuuf kenna? Miskiinaaf kenna. Bakka sanii waan biraa kennuun hin taatu jennee, ammas yeroon isiitis salaata iidaa dura yeroo dirqamaatii fi yeroo ni taha jennu sunis guyyaa tokkoon guyyaa lamaan dura dabarsee kennuun ni taha. Salaata iidaa booda kennuun hin ta'uu, dhoorkaadha. Kanumaafuu waa'ee zakaa fixrii ilaalchisee هذا ما تيسر لي وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد ساعد جنة مسلمة هندانو قيا الراخوني.